Adunya askeri senle hayattı, asille hayattı, asille hayattı, asille hayattı adunya sen. İnşallah sen madunya. Ad orille hayattı, gadille bak sen madunya. Zaten to zat is not a different yet a paranchi. Tam kovay yetiyor, ona da kadi diyorum. Sen de iyi. Kişi abba bana hayatı kaşı kusatta yetti. Kişi abba bana hayatı dolce kusatta yetti. Harre olili kuli.
يا ربي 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 يا أكوان جامعة وهي يا ربي هي فضولي سالاني من هذا وهي حسن كذا ربي قبض سيتو بيها يا ربي هي أربعة كذا ناري لا ربي هي كم كم أولي لي مني تدو فيها كذي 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 والله سر ربي تبيها والله أنا ما كوان أنا ما جبار ربي جبار ربي تدري تدي حسن ربي تبيها كذا ربي كم جورا هذا فبان أبار ترى ربي سوى إسهار الراس تدي كذا ربي كم لود كأيون أبار تك أبون أبار فلوفي لاني كأيدين المدين المفوق المقامي المدوش المرر يدانين اللي هو تقريب شو ربي شيء أتنبيه والله إنبيه أما جي أنظر أما إنجي ربي توجي على يرو يرو يا ربي أكامي لك أبدها فيا ربي ناتبس لك أبدها كربي مين أساك أتنبيه فلتك أبدها لا يا عزيزة الحمد لله من دعوه من ربي وانا ما تكلم بيه يعني هي هذا الرجل يعني ما يعلان وصمها ركالي مغيتين وصمها ركالي قبل لا أكو فرقة أتتك أنا مفرقة في صبلان تمام بزي ما أنا أدن فاقر قمي قبلان إني لا لا تسيسي أسيسي تاكا إرت لما إرت سادي إرد أبو إرد نلال بعد أولين بيشاتي إيسي لفاقة سيطان أكالا سغلا بابت إقرانا سغلا بابت إقرانا سغلا بابت إقرانا سدي بسي قرد سدي بسي سلام تا أودي دتانا أبا فيكي يبان سلام تجنقر أولين نبو ما أنتوالي نرى الراس ما أنتوالي نرى الراس إيسا فانا ديبات الشيلة وانا ما كلام من مسيفانا دلوقتي نغاتي نانياتي نافيتي نادلشي نمالكودي اچنا ديو زينيا تانكن والله هذا ديو شنو لي دتانا مع السلام ادم ما تولي نغ اسير بون دي هدا اسير بون دي متا بالش از ويك بالش يو بالش ويكي و بالش ويكي وطا سوف انك ادري هانتي ودا انتي دجمي ويكي سدس كان ادري انا ويكي والله بالش سدس كان طافا هانتي اسرا ولت اطفي والله هاي اللي ادري بتانا والله خمس ديني بري دافي مع السلامة نبي ما ديمو من هذا بيجي أنا أرجعه ما نتيجة أرجعه جاي نتيجة مدي فتى ما تقول هذا ما تقول هذا ما ديري تو كيروسي برالي تهابي بتيجي أنا نجيب فتى ديري تو كيروسي جيجي eri to koyo la hasiga de sibrale de me ma to sibrale me botara hin fa na sa de de sa de me hol poro fa de inte ka bo icha ka gadda jiron te ka gadda hal ka ni guya ta inin ma ma to la hasiga e wallahi ka sa ta de irtin lufto inshallah abadan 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 oso ati ma ta da batte eri wallahi eri ta hasiga te de me inu ma hin de me la بلاجو ما تاكن كيسي هيك تمالي بلاجو ما هيدي ما تاكن كيسي يرك تمالي بلاجو ما كهيو كي قد تمالي كرورة كي قد تمالي جرين دخن كي قد تمالي والله بالله التنكة خطة إير سيغاتي سيغير عدين إير نماسي جنجير إير سلباجي سيغوئي إنو ما ستين دي من الأمر إير غامي شينا وغاقم بيتا غامي غابو غاقم بيتا gaba de akka isa bira litta sanin akka sala di akka sa to ko to ko sala to ko dale gaba ko dashani ko tiyo fara bi dini hero ani fuda je tu taadi je tu taadi da lu taadi da taadi da taadi da ligan san be tale di dale gaba ko dashani ko tiyo ni fara bi dini di fuda je tu oso wasi yo tani godi si wasi yo tani raka gaba ta kasa te mit irri buya she no buya kam she na irri gaba ti ufat gaba ti dikat
gaafa ati sana jettee waan akka inni qara si beeku sacaali layyatti jette layyatti jette mana kan kee qara yoo soofaan qabne soofaatti galfatte jireenya kan kee qaroonni kan ta'e dhiqatte ka qara yoo hin uffannee uffatte ka qara yoo gadi baatee hiriyoota kan kee fedhanee hiriyoota kee filatte ka qara yoo gadi baatee hin qilleensa alaa fudhanii qilleensa alaa fudhatte filatte dhiqatte dibatte sana yoo jette akka biqiltuu reef lafaa ol bayaa jirtu gizee akka kana kuffuuf jette hin jette dhiirri guyyaa san sheenaa yaa biiftiitii. Wallaa guyyaa san sheeraafti dhiirri guyyaa san gaabbiti malee sa'a 24 ati boottee hiriyoota mee dhugama rabbi mee hin sobi inti jibdelle naan jedhaate mee dubartiima dhiiratti boottee dubartiima dhiiratti boottee dhiiratti hiitee dhiiratti hunna jettee hiriyaa isaati boottee karaa baattee himattee akka nama birrii yaadatu guddachuu isaati himattee abbaa isaatitti himattee haadha isaatitti himattee waliin jiraate lattassi daabu. Hin agarre. Ani hin agarre. Maalilee akka waan ati samalee chaansii biroo hin qabnetti yaadama dhiirri kenna tokko tokko fayyaalee jechuudha. Osoo ati jaalala irraa qabamtee jaalala gaafatte akka waan isa malee dhiirri hin jirre yoo godhu. Lattii deemtu dhabdee kararraa fateef qadaafatee fincaan osoo bichaa ta'etti fudhaan. Mee deemi dhiira tokko jaalala gaafatte. Mee deemi dhiira tokko keessaan dhaqichaatii godhiif. Asirra si faaya jechuudha. Waan hin jirre kanatti odoosittillee deebi'eeti akkasittillee ati wolwaattee kadhattee gaggabdee odoosittillee deebi'eeti yookaan odoosillee jaallateeti dantaa si hin qabu kiiloo si hin qabu jechuudha. Wallaan kiiloo si hin qabu. Kiiloo si hin qabu jechuudha. Uffata tokko yeroo bittu jala buutee hin bittu waan kana laalaame. Uffata tokko gaafa bittu jala buutee hin jettee maal jettee hin bittu raga irraa jettee irraa deemtee itti deebitee bitta. Irraa deemtee itti deebitee bitta. Saa dhiirrillee akkasuma jechuudha. Gaafati jettee maal jettee boottee raraate toofaanii kee ka boochaa jireen dhiqatte ta boochaa taate maali? Inni akka waan ati samalee jiraachuu hin dandeenye. Akka waan ati samalee dhiqachuu hin dandeenye. Akka waan ati samalee uffachuu hin dandeenye akka waan ati samalee baatee galuu hin dandeenye akka waan ati samalee fincaa'uu hin dandeenye yibuudhaa jira. Hiriyaa teetii himatta hin boottaa maal jettu gaafa kan hiriyaan mantantee tun gadi baatee muka sin naddeessi himatti. Mana sartiitti inni biraa bahee yennaan inni dhiisee yennaan akkas mana keessa shaalte. Wallaan rakkate kanaa fi dhiirri tokko kasii hin taane tokko yoo lafa si gatee si biraa deeme maasalaama jedhiin irraan kaayatiin nyabibtiti wallaan irraan kaateen maaliif dhiira san rabbii waan si hin taane akka si hin taane waan beekuuf rabbiin si isa gargar baase jechuudha. Yaa mudannoo kiyya yaa ta'u I don't care mudannoo kiyya yoo ta'e yoo ati irraa of qabde I am very happy. Because ati wanta hanqara keessa kufeessan qabxe keessatti yoo kufuu dhaaf jiraanne natti hin gammadaa jechuudha. Ite muudannoo kan kootis yoo ta'e yoo hanqa qara dhiira qarshii dhiira kan nyaachisu ta'e dhiirri qarshii narraa nyaatee yetiin narraa wanna dhee kan wanne jiru ta'e hiika qara yookaan dhiira irraa ilmoo gara qabatee ilmoo sanii waliin nagatu ta'e ati dhufte yoo achi keessatti akka kiyya sanii rakkachuu qabxe I am very happy serious. Nan gammadaa jechuudha nan gaddisiisu. Ato boleetiin dhiyaatan halluu kan dhuftu akka rakkanne ittiin gammadaa jechuudha. Kanaafuu dhiirri tokko gisee si biraa deemee jedhe maasalaama deemi jedhiin maasalaama deemi jedhiin haa deemu. Kan ofii hiyyaa isin hima jaaladhe sa'a 24 bo'ee sa'a 24 immoo kana corroqadhe kan nyaatu dhabee kan dhugu dhabee ciisa dhabee hirriba dhabee. Dhiqata wallaalee dibata wallaalee hujii arabaa hojjechuu malee akkanatti walitti cabee akkasitti dhabee jira. Ani meeshii mee maal goota shime akkas ta'ee dila san hunda ta'ee dhabee jira jaalla. Ganama galgala taphoo ichaa ta'ee dila san hunda ta'ee dhabee jira jaalla.
injiru jechuudha hin argattu. Gaafa si jaaladha jettee ni argattu. Jaalalli wal madaaluu qaba jechuudha. Akka kuma kanaaf kanaatitti wal qixa ta'uu qaba jaalalli. Walitti dhufuu qaba. Ati isa jaalatte inni si jaalachuu qaba. Yooma ta'e iyyuu dhiirri tokko ofii isaati sitti dhufuu qaba. Malee gaafa itti dhatteeti gaafa ta'u. Barka biraa hafee fayyaala si kenna kun dhugaa rabbii si jira dhiirri kenna fayyaala si kenna kun. Maamadoon kenna kun jechuudha. Fayyaala si kenna kun. Ka biraa hafee fedhi masiree naato yoo ati gaafatte barta akka uf jajaban shinti beekti kana saddeet dhaqa deebi'a surree qara baafatee godhataa surree gassiisee ka'ee surree baafatee ka'ee quumtaa godhatee mana keessa zuura quumtaa baafatee ka'ee paartii godhatee mana keessa zuura achi deemaa as deebi'a bishaan dhugaa sooftii fuudhaa uffita qara baafatee kana deebisee cabsa beera kana kana kanee agarsiisaa biifti biyya. Jaalalaa miti baru wal jaalattanii ta'u wal madhuftanii fedhii masirree irraa kana yoo gaafatte dhibbaa shantamaan naqa isin jedhama. Kanaaf yaa habiboo yaa qaalii wanti dattoo yoo walii maal kolfitan al dhugama isinii himaa raawwallaayi walii dhugama isinii himaa jira maal waan sobee mee sobde jedhame walii sobde ani. Maal wanni waan dhugaa jirtu hunde yoo irraa saadhee wali shimneet hin jenne maa hunda jiru. Dhugaa jirtu sun irraa saadhee aanan. Aanan adii kan jennu. Anzaa yoo na dhiyeesse haa fuudhu qaama irra qaba qaalii jeetii. Shamarran jala kana deemte amsaan si dhiise keessattu ta'a quraana qoraatu tun naashaallaa rabbii yaa rabbii porofaayiliin isii quraana hijaaba haadha faatee amsaan si dhiise haadha faatee amsaan si dhiise haadha faatee amsaan si dhiise maali habibti tiyayyaa qaali tiyayyaa burtukaana tiyayyaa mandariina tiyya amsaan haadha tiyyaa itti na gurgure moo abbaa kiyya itti na gurgure. Mana himme. Haadha kiyya itti na kenne moo abbaa kiyya itti na kenne moo obboleessa kiyya itti na kenne. Kanna itti na kenne jiru jechuudha. Kanaafuu Hamzaan si dhiise tajattu. Rabbi habibti tiyayyaa bintilaa islaam yoo ishisii jedhe itti heerume. Masaanuulleen barbaada dhugaa rabbi masaanuulleen jaaladha. Maaliifi riskii tiyyaan hin bultu ta'isiitiin hin bulu dhiira yoo taateetiin jette halkan takkitti iyyuu kala torbaan keessatti yookaan guyyaa lama yookaan guyyaa sadii ma waan dhayata gadi bahee rakkoon qabu yoo itti heerumte jetti. Sagadi bayee ta'anii argine nyaachuu ta'anii hin beekne nyaachuu sun yoo si nyaachise ittiin gammada. Sagadi bayee ala keessaan bulu sanii yoo si mana keessa bulfatee ittiin jira itti gammada. Eessa dhaqe? Kaaffee kanuu dhaqe? Intala ibaluu bira dhaqe? Ibaluu waliin deemaa jira? Inta jedhu isaan irra yoo si fuudhee mana ittiin si galfatee si tiingii si godhee ittiin Wanna jettee yoo itti gammada wallaahi. Gadi bahee ala bulaan jiru, gadi bahee boola bulaan jiru, gadi bahee sargii bulaan jiru. Hiriyyaa ofiitii waliin gadi bahee hiriyyaa kiyyaa waliin achi dhaqu eeggate torbaan gahee kudha shanii gahee galaan jiru. Yoo si bira bulee maal rakkoo qabu? Bakka bulu sanii waan inni irra bulee beekaa? Moo wannoo ta'eetiin zayitii ta'eetiin ani wanna buusee itti kenne hagam irraa buusee hagam irraa hirkisee beekaa? Hin beeku jechuun. Kanaafuu yoo si fuudheetiin jira. Jaarti ofii bira bulee morunaa dhufaa jedhee eega jechuudha. Wallee dhugaa isin jira rabbi alii isaatti kakadhe morunaa dhufa eega ani maal jibba na shakkaluusan jibba. Wanni garaa kiyya nagubu wanni macuree kiyya nagubu maal inni na shakkaluusan abbaan magaatii kabajjaata. Deemee yoo fuudhe haadha manaa tiyya yaa bareeda tiyya ati bakka ciisa sireenaa hanqatte rakkinna kiyya natti beeti garuu ciisa sireenaa hanqatte
نياتك هي غرباتك هي ما البرنسي همزة همزة ما البرنسي والبرنسي قناتي تاجت او زنان لا انت او مسانون فيت انا تهيتي مسانون فيت انا كان قوتي مسانون فيت مسانون انت كافيري غبتي تكافيري غبتي مسانون فيت جارو ماشي كم في لتاش مرة أبا منا إيه رتمو يرو أما كنا والله بالله إحنا أمانا تربين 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 إبقى يا سبارة تنتي كلن تربين ولا في سيف ملي تربين واقية تزيد بيجي ملي إيه رتمو هون تزيد تمار إني برو برام تلا يا ترى سورة إنجرا قام وقف دي كنا إيه كنا والله بالناس نحن سورة إنجرا قام وقف دي يا ترى سوريا جرا جيتو تجينا جيتو اللي هو لما جيت سوريا زاكيتو إيري كان ينوجو ربي لا في سويو صوتة كنا وين جرا نديا كنا وين صوتة أركيتي ما ليجتو وين تجيب هذا أنت جيب ميجتو كتير أنا ده أبا ملاقي على شيء أنا بيجي بكبير وتي تنر راشرة فوق بيجي بكبير وتي تنر راشرة قالوا إيه هذا مناطق قطع بيكو تان قوس بيكو تان أرداي تان أبابيكو يوسف بيكو لنجرة ما نر ما ما رفقم ما رفقم بمن ya kok ada sih mal kan kalau kamu ya cuy والله بالله ربي تتقدم ايرتي افا منافي انا كيسة ديمات ايرتي وانا اقول انجو انا كيسة ديمات بقى ان بين البكتيريا فلينا بلورا هذا مناطق فلينا وانا تجد اي جدا ابيبتي تي ادكي بالدراغورة ادكي سوق الدراغورة ادكي بول الراغورة ادكي ديني اشاك انت تقول الراغورة ادكي تنجد فايتا هي نفايا الدين دي والله نفايا الدين يو ايبا ما يو بيلا يجول نفايا الدين بدو تجرا غاري تجرا جتون دي والله ما في يدي كان قبل ايوه تنجل ما في يدي
يوني فوقي غلاني يد لا كنت تندور لني تركي انه ابي تدور لي فايدي انا بدي تبي تسلم ما انا تدور